fedinnaan dantee ilaalaa arra sitti dhagaamtu sanarra guddoo miti. Haa jennu pileeniin isin jiru diraadeen wal afkaate makiinaadhaan karaan cufa jenne pileeniin hin jiru. Maal goota yooni fi dhugaan deemuu ka barbaaddu taate miilan deemta. Hayyee akkam jirtan nagaa. So aras gaa mata dureen teenya akkuma tanaan dura haasofneetti mata duree The Law of Success ka je'utti kan lammaffaa ilaallaa jechuudha yookaan seera lammaffaa seera duraa ni yaadattanii tanaan dura dabarsinee jira. Seerri lammaffaadhaa The Law of Desire jaa yookaan seera fedhii jechuun maal jechuudha. So namni kun egaa seera simil keessa jennee jirraami seeratti ajajamuu seera saniin buluutu simil keessa seera sanitti ajajamuu dhabuutu immoo maal si godha si adaba. So seerri fedhii jechuun maal jechuudha. Warroonni guddatan kun hundinuu warroonni milkaa'an kun hundinuu fedhinna isaanii yoo kalaaltan taate it is amazing haalan fedhii guddoo qaban fedhii namni ni dhabe ni jira. Yes fedhii jechuun maal jechuudha ni ilaalla. Desire jechuun yookaan fedhii keessaa dhufe jechuun waan san argadhu malee waan san bira gahu malee waan san harkaan qabu malee keessa kiyyanan ciisuu jechuudha. Jechuun waan sammuu tantee jeequ waan sammuu tantee ittiin haaran fudhanne waan san argadhu malee. Amma guddinaaf yookaan tokkummaaf tokko ta'uuf jechuun tokkoffaa ba'uuf yookaan jijjiiramuudhaaf yookaan biyya jijjiiruudhaaf yookaan biyya takkarraa biyya takkatti bahuudhaaf yookaan dalagaa takkarraa dalagaa takkarratti jijjiiruudhaaf yookaan dukkaana tokko cuftee dukkaana biraa banuudhaaf kun hundinuu baay'ee maalirratti hundaa'ee maalirra dhaabbate yoo jennu taate is a law of desire. Fedhinnaa keenyatu limitation hin qabne ta duraa lamada fedhinnaa kan keettu weel akka guddattu si godhaa fedhinnaa kan keettu kaatiin hundanne si godha. Fakkeenyaa fudhannu gaafa ijoolleedha ogguunii fi waan haaraa takka agarre. Ogguuniif waan haaraa takka agarre ijoolleen xixiqqashoon akkamitti akti gooti ni beektan hundi keessanu. Ijoolleen maal gooti dura ani waan kanan barbaadaa jettee dhufte haadhan takka abbaan. Abbaan dalagatti jira yookaan haasawu jira tahaa irraa callisa. Ammallee dhufteetti abbaabbii waan kanan barbaadaa jetti ammallee jennaan abbaan irraa callisa. Waan san barbaaddee miti I don't know maybe mobile abbaan harkaa qabu tahaa yookaan waan ittiin taphattu tahuu malaa yookaan nyaata taa it's okay wama fedhee waa ta'u. Kanarratti isiin maal akti gooti ilmoon tuni. Karaa adda addaaf fayyadamti waan kana fudhachuudhaaf maaliif kana wanti siin barbaaddu saniin booda maal godhaa abbaan irraa callisa hogguunii fi abbaan irraa callise maal fayyadamti infoorsii isa godhuudhaaf yookaan isa humnaan akka inni waan san godhuufi maal goote isaniif fakkaate maaliif abbaa siiti weel ijoolleedhaa kaalkuleeshina nuti sammuu teenya keessatti kan tana hin beektu maal gooti ni iyyiti iyyeensi kun kaduraa kun baay'ee jalas maraamiti. Haduraa kun laafaadha ni boojji ni alaanalti ni callisa warri ogguunii fi giraajuunii maal godhaa deemti dabalaa deemti iyyeensa kana ogguunii fi isiin dabalaa deemte nurraa kennaa fi argitanii The Law of Desire maalii fi waan isiin irra deddeebitee maal gootee fi haadha fi abbaa kana naa gootee fi yookaan haadha fi abbaa kana irra deddeebitee gaafateef haadha fi abbaan faayinalii maal godhaaf. Ifirraa kennaafi so atis waan barbaadu takka hogguu lama hogguu sadii yaaluu osoo hin ta'in yookaan taraa takka hufuunni malaa tara lama hufuunni malaa tara sadii hufuunsi mala sokee irra deddeebi'ee yaalu waaye waan san dhugumaan barbaadde taanan wareegama barbaachisaa ta'e osoo hin kafalleef wanti hara hanqeetii dhufu tasuma hin jiru. Fakkeenyaaf nam tokko ka'ee mana bahee asii fakkeenyaaf Finfinnee irraa ka'ee diredhaatti deemuu barbaada jennu barbaade dizaayirii jira. Bakka haalan deemuu barbaada isaa deemuudhaan manaa bahe haraan kun cufamee jiraaniin wel haraan cufamee jiraaniin duuba gara galee yoonii fi hara futaate durumaanuu fedhinnaan isaa sun xiqqoo jechuudha yoonii fi immoo noway haraan cufame makiinanii haraa tokkoon na duraa cufame malee haraan biraa hin cufamne haraa kana yaaluudhaan qaba je'ee maal godhaa haraa pileenatiin yaala jechuudha maaliif achi dhaquunsaa sun haalan maal qaba jechuudha vaaliyuu qaba jechuudha. Desire jechuun kana waan ati keessi kan kee wareegama barbaachisaa ta'e aarsaa barbaachisaa ta'e itti kafalu ati milkaa'uudhaaf yookaan tokkoffaa bahuudhaaf yookaan fiildii barattu keessatti ati irra aanaa ta'uudhaaf caalaa ta'uudhaaf ati yoonii fi desire qabaatte malee definitely it's okay jechuun
يوني في ايه في الدس فوماتي متي يوني في بي في الدس اتس اوكي يوني في سي في الدس اتس اوكي ساني في باي ذا وروني ميلكاون اندينو سير اسان دوغان جرو ساني خيستي جراتني سير اسان ملكيس باي ذا واي واني تكوني نتي بيهو كم ندرو مدر صوتو وريني غرغدتن كون الدنيا رتي يوخان بيتي غرغدتي ارانتا نوتي بيهون دا بولچنا جتي افين يامتو دادا تونتو نندينو سير اسان ارتي هنداني بيساني تجارني individually تجارة مانيتو ملكاين ساني يوخان قدين ساني خاني ساني في ديجة جودة so لالي قاما نمني تكو well هما مال قرون دان مالين قرون دان دا خران جوفا منين دي بيجنان وان سنة تتكلتين انبربان نجة جودة بقى لغان انبربادي نجة جودة so it's okay ارغتوس it's okay ربدوس it's okay ساني في قافة منابانه ملكاين اف منابانه قدين اف منابانه ججيرم اف منابانه وان بربان نتوكو قبنا تره أصو ديمنو جرو جرونا الدنيا توني في كلنسي الدنيا خنو خني في وني أدا خن خرجت نو كبدة نو هتوج. سنين بودا مال قوني. instead of أني خنا في نو ممنة أني خنا أولي هم نتي تيجي تنا أولي خلين تيجي تنا أولي ربي إن كنا أمي في خنا أولا كنا أركت روفي جت في تيه ورا. سبب سدورتي تشوفها مثلا خلاص سدورتي تشوفها مي خنا في تيم ديت مال جتة أوكي. أتي وني أتي قرود عندشون جرتو. أتي already خرانتي تفهمي جرا مالغرو دنديسا ريزن في خلنا تنتي تقول ديسا excuse me في خلنا تمالف فلنا تنتي excuse تنتي ترى قدومي فلنا تنتي لا لا أرسلت الأقام بتاعنا قدومي حاجنو فلاني نسنجر درادين ورفقاتي ما كنا نخران شوف حاجني فلاني ننجر مالغودا يوني في أوغان ديمو خبر بعد تاتي ميلان دنت خراج الهند يالت maybe خرام برا خرات الدواء عندك أن يوجد راتي خرام برا تندم يوني في برباط ساتة خرا أسبين خرا أفارين دين تتي دي بيتي خرا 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 غنيلة تندم you see there is no way هندن ده وجدتي وني أتليش تقولي ننجرو مالي في desiring كان كي مالي it is stronger than death مال جاني desire إيمان جان كتاب مي أدرتي فلنا نقدون فلنا نجبدون دو أرق قدورا دو أرق جباتي جا مي فكينيا فرنا مللي فكينيا برا إسيني حالاً دد بي ميكو ياتو كو دد باكا غارت مي دد بي سنف خيسا بداتي دد باتي لالامي إسيني حالاً دد بي دد بدني دلقر رالا دد بدني بوتتني إسيني خرا منا ديمو برقا دد بدني سلاني في دن دي مني خرا خيسان دو فيني دني فيتن توري غارو انتو مالي سو مال قولة دير كتي ميلا خيسان لفافو تاني إسيني ديمو تجرو دد بدني دد بو متنا يادارا إسيني منا ديمو جرو ديم تاني يقوني في قا دير كي تدير كي دا سخران خولين دومو سيا ربي غي دد بيا دد بو ما كسي تو تكار جي أرقي تانين بيتان أوكي سو تنو ما دير كي دا غا هولا تيسان تانا بلد تاني سلانا مني سن رعبان إسين التولة توري anyways بنتاني سيمتاني لا دب متيسان خوبي فرا باسو دا كبدن إيه ستي دب دني جرتاني خوب مساني صوف متيسان رأي سنو ما كاقة تشيزي سلكين إسني سنو أو أخي سادو فتاني أيه إسني للافا كبناواتو كو حالا جالتاني خانا دوغيتنين إف كبني سيتاني أكو مسين حركة خيسانين أكتي للافا خانا حركة كبتانين سلكين تاكا إيد سلكين إيدي توني سلكي نمسين جالتاني وقوني في سلكي تان أو الخافتان إسني دبينا سن أقرتاني ميري هو جوز السلكي خلو الخاف تن ألنا دكبي ألنا دكبي ألنا دكبي حجوز سجلينا سجلي سن دقيسا ها نتيفتا أكمل تيفتا إيه دوقة دد بين سن سريت أنا مبخ that is desire فدينا نجيم توم فدينا نجبدون وان أتبر بعد درتي وخان نما تجال التوف هو جوني في أكستي خاتي ينسي ساسون وخان ندك أبي نساسون سفيه سيس سني فدينا نجبدون نما جالت توف وان غاري مالي وان بدوان فينف يو سي قامت دد دبا يمي قامت دد دبا مني سمو هن دد بتو سو سمو خانا دد دبا جتين ان دد دبا ان انتهو وان نكون انتاني وان خانا براغا هون دندهو وان وسيرتو ما جتين في تيم دي دين قام نخيتس دد دبا غافا مو سقالي نما جالت تو سن سقالي بدو سقالي ينسا دقي سيك قاتك في قاهوت دفايتي جو دد دبين سوني سنجرتو بكتنا بوتي مالي في فرين ناجي تونكا stronger than this when you are in ifana gafto ko messi namni to ko hayu to ko gafi gafate mal je gafi gafate guddachu dan feda ani guddachu dan feda khara guddina garu mali heri guddina mali mal nabar sista je en sokrati makan saati hayun kun buruganama bishan afortio han bishan qarritin ege je ani gawani nisa gafade
seera guddinaati. Inni bishaan qarreetti na eeginaan jee maal akka ta'e beeku jeetuma inni wees ganama subii boru isaa warra wal ballamanitti bishaan qarreetti dhaqeef. Hogguuni fi dhaqee ganama dhuftee jee wal arganii wal dubbisanii hootu jeen bishaan kana keessa seenna. Bishaan kana keessa oseetuma waliin seenee hogguuni fi xiqqa sochii deemanii bishaan kun asiin gahu. Gurbaa balatu biraa dhufe kana barsiisan kun fuudhee fuula isaatiin lafatti bishaan keessatti gaggabe. Bakka jechuun bishaan kana keessa tahee tattaafatee dhiitatee hogguuni fi inni xiqqasu keessa turu ol qabe barsiisan isaa kun. Yenna ati maraataadha na barsiisin siin jee heeran ittiin guddadhu na barsiisin siin jee malee wayin bishaan keessa na darbi siin jee jeen ammas keessa dhagee ammas fuudhee itti gaddeebise. Taraa sana xiqqasu nuti ibsiin. Bakka dhiitatee hogguu inni gaggabuudhaa dhiyaatu ol baase. Amma bakka bishaan kun funyaanii fi gurraa fi ijaan hoseen jira beete hogguun fi bishaan keessa jirtu maal feeta turte jireenya. Nyaata feeta turte jireenya. Moo maal feeta turte jireenya. Ni taphattaati haa qilleensa haa jireenya oksijiinan fedha jireenya. Fedhinnaa jechuun sani jireenya. Fedhinnaan guddinaa yoon fi akka hogguun fi bishaan keessa jirtu sanatti sin hanga baggabne yoon fi hogguun fi bishaan keessa jirtu akka bishaan keessa jirtu sanatti haalan jechuun sin hin quntuunne jijjiiramuu hin dandeessan. Desire jechuun sani bikka feete taatee rakkina osoo hin ta'in kanatti guddistu desire keetturra guddaadha rakkina sana injifata rakkina sana injifachuudhaaf sammuu tantee daleessista malee rakkina sana hin guddistu definitely. So yeroo adda adda irratti namni kun rakkina adda addaatu isa mudata rakkinni adda addaa kan mudatu kanaatu fedhinnaa keenya limiitii godhaa fedhinnaa keenya tana ajjeessaa dhufe haa ta'u malee akka seera addunyaatti akka seera milkaa'inaatti. Addunyaan tun yookaan uumamni seera jedhee kan lafa kaa'e namni tokko bakka barbaade takka ga'uudhaaf fedhinnaa guddoodha qabaachuu qabaadha. Fedhinnaa guddoo qabaate taanan wanni takka illee kan isa daangeessu beekumsa dhabne yeroo dhabne ijoollummaan umriinsaa biyyittiin irraa dhalate fiildiin inni barate yookaan baratuu dhabniisaa isan daangeessu dizaayirii keessan cheekkoodha yoon ifi haa guddatuu barbaaddan taate yoon ifi dhugumaan kan milkaa'uu barbaaddan taate heera yookaan seera. Fedhiidhaa jechuudha galatoomaa.